Ashama harka fuunee kabajamtootaa fi jaalatamtoota keenya kun qophii addaati. Qophii addaa kana keessatti kan isin wajjin turu an Saadam Kadir. An Saadam Kadir paartiilee siyaasaa Oromoo kan lagannaa nyaataa irra jiran guyyaa 15ffaa isaanii har'a jalqabanii jiranii guyyaa 15ffaa isaanii kana keessatti maaltu deemaa jira. Kan isin biraan geenu ta'a akka nu hordoftan asumaa waamicha isiniif godhaa like share subscribe akka gootanis akka waan nu dubbanneef isiniif gabaasne akka hatamtaman sa'a sanitti isin bira ga'u waan biraa maallaqa isin gaafatu like fi subscribe bichaa gochuudha. Hayyeetti aansuudhaan obbo Jawaar Muhammad Baqqalaa Garbaa Hamzaa Booranaa lagannaa nyaataa guyyaa 15ffaa isaanii itti jalqabanii jiranii guyyaa har'aa irraa 15ffaa isaanii jammaranii jiran. Garuu guyyaa kaleessa doktoroota isaanii akka mana haallitti hidhaa deemaniitti akka tajaajilaniif akka mana qaalitti deemanii laalaniif ajajamee kan guyyaa guyyaan dhaqanii dhiigni isaanii hagam qannaseef hangam cammare itti daawwatan guyyaa kalee akka hin seenne godhanii jiran. Garuu guyyaa har'aa immoo halkan keessa halkan walakkaa keessa isaan yaamanii isaan halaalamuuf waan yaamanii jiruuf waan keessa jiru garuu rabbiin nu haa dhageessu rabbiin nu haa beeksisuun waan kana keessa hin beeynu garuu shakkiidhaan nama hundaafuu namni guyyaa 15 osoo nyaata hin nyaatin Oromoof jedhee taa'e tokko nyaata lagatuun isaanii bakka adda addaatti akka hiriirri oole Harargeerraa kaka'e karaa Amboo taree Amboorraa biyyoota hunda godinaa fi aanota adda addaa keessa akka babal'atee jiru namni hunduu quba ni qaba ni dhageenyaa jirra. Kanaaf muummichi ministeera Dr. Abiy Ahmad gurra cufatee waan jiruuf hooggantoonni keenyaa fi paartiileen siyaasaa keenya hundi isaanii mana hidhaatti guuramee akka dhumataniif akka hawwii guutuu qabuuf guyyaa kaleessa akka doktorri isaanii tokko himetti akka osoo ol hin seenin achi oolanii karaa gubbaa dhaabatanii dhaqanii galan namni hunduun BBCtti himtee afaan Oromoo OMN'tti akka himtee jirtu isin gabaasuun keenya ni yaadatama. Haa ta'u malee halkan walakkaa keessa doktoroota isaanii yaamuun shakkii guddaa namatti naqee namni kamuu shakkii fi wanni irra kan jiruun hiriirri guyyaa har'aallee akka dho'ee jiru aanotaa fi gandoota adda addaa hunda keessatti akka dho'ee jiru namni hunduun dhagahaa. Muummichi ministeeraa immoo bakka kanatti wanni waan ta'ee jiruuf dallansuu akka itti qabu barattoota kanas guyyaa kaleessa Harargee keessatti nama 5 bakka takkatti poolisoonni akka itti raabse waraana barattootatti hooggantoota keenya hidhanii jara miidhaa irra ga'anii qaama miidhamtoota yookaan akka jarra wanni taatu godhanii ka'aniif filannoof deemuuf filannoo adeemsisuuf guyyaa 5 qofa tafee boordii filannoo kennuuf nama tokko karaa wanni itti filanii karaa boordii waraqaa raabsuudhaaf. Garuu kana keessa Oromoon akka paartiileen siyaasaa Oromoo akka itti hirmaattu ani hin beeku jaratu beekaa garuu jaraa fi rabbitu beekaa. Kana keessatti paartiilee Oromoo guutuu hayyuu jajjabdootaa fi hooggantoota isaanii guutuu hidhaniitti filannootti adeemsisuuf paartiileen kawwan kan akka Izeemaa kan akka Abiin hundi isaanii hanga Oromummaa Oromoo keessatti paartiilee isaanii bakka hundatti banatanii waan jiraniif waajjira isaanii bakka hunda banatanii waan jiraniif filannoof qopheefne jedhanii Facebook irratti bakka hundatti maxxansaa akka jiran isin hunduu quba qabdan jechuudha warri hordofaa jirtan. Kana waan ta'eef keenya garuu hooggantoota keenya hunda hidhanii manneen waajjiroota isaanii hunda cufanii hooggantoonni keenya du'aa fi jiruu jidduu ka jiru osoo waa'ee isaanii waa takka hin dubbatin kana waan ta'eef hooggantoota keenya rabbiin nu haa baasu rabbiin lubbuu isaanii nu haa dhaqqabu waan keessa jirtu hundaaf suduudhaan jala buunee isin biraan gahuuf waadaa isiniif seenna. Isinis akka like share subscribe gootanii nu bira dhaabatan asumaa waamicha isiniif goona hooggantoota keenya.
rabbiin nagaa nu haa baasu, rabbiin nagaa mana hidhaatii nu haa baasu. Uummanni Oromoo hundi keessan bakka jirtanitti akka sagalee taatanii fi waan jirtaniin kun barreeffamaanis sagaleenis karaa hundaan akka bira dhaabbatan asumaan waamicha koo dabarsaa. Hooggantoonni keenya kun nuuf jecha nu abdatanii baankiif taankii mootummaa hin abdadhu, Oromoo fi rabbi qofa abdadha jedheeti gaafa biyyaa galullee gaafa biyya galus kana hunda dhaamatee gale. Garuu uummanni Oromoo achillee hin jirullee jechuuf hin danda'amu, hin jirallee jechuuf hin danda'amu waan ta'eef rabbiin isaa immoo achuma jira. Rabbiin achi hin jijjiiramu. Rabbiin inni abdatee inni rabbii tokkocha jedhee ufafoo kaate sun isa haa baasu. Nu amma karaa keenyaan haga dandeenyu sagalee hin taanaa fi abdii murachuu hin qabnu. Oromoon abdii hin murattu yoomuu rabbiin hooggantoota keenya nu haa baasu. Rabbiin biyya teenya biyya nagaa nu haa godhu. Du'aayii kadhaa fi hooggantoota keenya rabbiin lubbuu isaanii nu haa dhaqqabu. Rabbiin nagaan gannu haa baasu. Namni hunduu bakka jirtaniin du'aayii fi yaada keessan kennadhaa koomentii jalatti.